Hayyee harka fuunee shamaa akkam jirtu dhaggeeffatootaaf daawwattoota qophii keenyaa qophii ayyaana bara haaraa 2015 kan torban kanaa qopheeffannee yerootti isiniif dhiyeessinu ta'a. Qopheessaan qophichaa Daawit Guutuuti. Karaa Faaris Tuubii Ofishaalirraa kan isiniif dhiyaatu. Qophii bara haaraa kana sababeeffachuun oduu bohaartii torban kanaaf qabanne yerootti isiniif dhiyeessinu ta'a. Akka guutuu biyyattii yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara haaraa fulbaana 1/2015 kabajamaa ooleera. Barri kun bara nagaa, bara milkaa'insaa fi gammachuu nuufaa ta'u jechuun hooggantoonni garaagaraa yaada isaanii nuuf ibsaniiru. Taphni kilabii barootaa gaggeeffameen gareen bara duraanii 2014 gareen bara haaraa immoo 2015 gidduutti taphatameen goolii walqixaa 14-14 walfaana kan turan boqonnaadhaa booddee gareen bara haaraa 2015 goolii tokko galchuudhaan injifannoo argate kanaan bara moo'ichaa ta'ee argameera. Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa hammaachaa yoo deemus nuyi uummanni Itoophiyaa gadi hin jennu jechuun qophii ayyaana waggaa kanaaf qopheeffanne irratti yaada isaanii nuuf ibsaniiru. Itoophiyaan bara dhumaatti harka ishee gara waaqaatti ol kaafti, diina ishee hundumaa hin injifatti jechuun dhaadannoo isaanii nu biraan ga'aniiru. Oduu gaddaa torban kana keessa nu qaqqabeen immoo walitti bu'iinsi albee qaramee fi lukkuuwwan jidduutti gaggeeffameen gareen albee lukkuuwwan irraa morma isaanii ciruun dhaga'ame. Walitti bu'iinsa kanaan lukkuuwwan hedduun lubbuun isaanii badaniiru. Lukkuuwwan qalaman kanaaf yaaliin addaa taasifameefiira. Yaalicha irratti gogaa irraa baasuun, bishaan danfaan dhiquun, iddoo 12tti addaan baasuudhaan hospitaala yaalaa ibidda jedhamutti geeffamuun yaalamaa turaniiru. Achittis fayyuu waan hin dandeenyeef sirni awwaalcha isaanii akka taasifamuuf murtaa'e. Bakka xuwwee yookaan distii jedhamutti geeffamuun, tursiifamuun, achitti urgooftuulee garaa garaatiin makamuun, barbaree, soogidda, shunkurtii, zayitaa fi kan kana fakkaatan mi'eessituu garaa garaadhaan kuulamuun, bakka awwaalcha maaddii jedhamutti geeffamuun, luba harka namaa jedhamuun eebbifamuun sirni awwaalcha isaanii maaddii irratti gaggeeffameera. Oduu gammachuu torban kana keessa nu qaqqabeen immoo ayyaana bara haaraa kana sababeeffachuun qophiilee nyaataaf dhugaatii mana keenyatti qopheeffanne nu gammachiiseera. Nyaannees dhugnee itti gammanneerra, nagaas itti arganneerra jechuun hordoftoonni sooshaal miidiyaa keenya garaagaraa nuuf ibsaniiru. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya ayyaanni bara haaraa kun bara haaraa milkaa'insaa fi gammachuu hunduma keenyaaf haa ta'u jechaan dhaamsa keenya karaa sooshaal miidiyaa keenyaa kan nu hordoftanii laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun Faaris Tuubii Ofishaal nu daawwachuun nu faana ta'uu dandeessu. Hordoftoota keenyaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Galatooma, ayyaana gaarii.